Manni jaalala abbaa keenyaa waliin atlee leef qaban addaadha. Inni lammaffaa rakkoon ummataaf Phaaphaasii gidduu soo jiraata akkamiin hiikamuu qaba kan jedhu seeroo mana kiristaanaa gubbatti jira. Manni kiristaanaa akka ifatti baatu manni kiristaanaa akka midhadhu abbaa godhan waan ta'aniif abbaa kana wajjidhaan dhaabachuun nurraa eegama. Dhuguma warri kun ortodoksiidha. Warri kun dhuguma miseensa sabaka gubeeti. Sirnuma amala mana kiristaanaa kan qabudha balaaleffannaan himanan akkasii kun. Oromiyaa keessaa Abuna Naatnaa'el ba'an jechuun Abuna Naatnaa'el mana kiristaanaa keessaa ba'an jechuudha. Isaan irraa caalatti maaltu eegama akka itti gaafatamummaa kanaan baane maaltu isaan godhe. Hundumaadhaan abbaa waa'ee hundumaa guutanii argaman waan ta'eef seexanni jibbeera abbaa. Namoonni kun tajaajila afaan Oromoodhaa hin barbaadan osoo baniin abbaa kana maalidha wajjette tokko gaafatte Oromiffaadhaanii uummata tajaajiluudha woo badiin jiraate jechuudha. Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromoo kuni qophii keenya qophii tibbanaati. Egaa tibbana keenya keessatti mana kiristaanaatiin wal qabsiisne akkasumas immoo kiristaanota irratti maaltu raawwatame maaltu dubbatame torbee keessatti dhimma jedhu kaasna hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu jechuudha. Egaa torbee darbee waa'ee dhimma mana kiristaanaa kaasne tibbana keenya darbee keessatti waa'ee murtii qulqulluu sinodoosii kaasuun keenya ni yaadatama. Har'a immoo dhimma addaa tokko kaasne keessattuu maqaa balleessii eebbifamu abbaa keenyaa hangafa Phaaphaasii kutaa lallabawwan kutaawwan lallaba Wallagga Bahaa Horoo Guduruu Wallaggaa fi akkasumas Shawaa Lixaa dabalatee immoo qulqulluu miseensa qulqulluu sinodoosii kan ta'an abbaa keenya Abuna Naatnaa'el irratti maqaa balleessiin ka'ee jira. Kana ilaalchisuudhaan immoo barsiisaa mana kiristaanaa keessummaa qabannee jira. Keessummaan keenya har'aa keessummaa addaadha. Egaati hanga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu keessummaan keenya har'aa barsiisaa keenya Maggaabee Sannaayat Injiinar Abiyyi Mokonnin wajjin turte asii hanga xumura qophii keenyatti wajjin taatu banaan keenya xumuratti waaqayyo Maggaabee Sannaayat guddaa isin galateeffannaa. Egaati sa'aatii keessan hartaa'istanii dhuftanii jirtu waan nu argamtaniif maqaa hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii tibbanaatiin guddisni isin galateeffannaa. Egaa qophiin keenya qophii tibbanaati. Tibbana jechuun torban keessatti maaltu raawwatame keessattuu mana kiristaanaa fi kiristaanota wal qabsiisee maaltu ta'e kan jedhu kana hawaasaa fi akka isaan hin burjaajofnee fi yaadni isaanii akka hin banneef kan isaaniif ergaa guutuu dabarsinudha. Mana kiristaanaatti wal qabsiisnee jechuudha. Egaa maaltu ta'e torbee kana keessa jennee gaafa kaasnu abbaa keenya eebbifamoo Abuna Naatnaa'el hangafa Phaaphaasii kutaawwan lallaba Wallagga Bahaa Horoo Guduruu Wallaggaa fi Shawaa Lixaa akkasumas miseensa qulqulluu sinodoosii ta'an irratti maqaa balleessiin irra taasifamee jira. Abbaan kun nu barbaachisanii asii haa ka'anii qaamonni jedhan ka'anii hamma dhufanii asitti yookaan immoo qulqulluu sinodoosii fuulduratti dhufanii manbara paatriyaarkii yookaan immoo teessoo paatriyaarkii dhufanii yaada kana geessisuu dhufne jedhanii hamma dubbatanii miidiyaa irratti hamma dubbatanitti ga'anii jiru. Mee tibbanaa keenya har'aatiif akka nu ta'uti balaaleffannaan maqaa balleessii kanaas immoo taasifamee jira Naqamtee gubbaarratti gara balaaleffannaa isaatti boodatti dhufnaa. Garuu maddi maqaa balleessii kanaa maali kaayyoon isaa kan jedhu tibbanaa keenya har'aatiif jalqaba gaafii keenyaa taasifannu maalum jettu. Galatooma gaafiin kun uummanni sirriitti kan beekuu qabu eebbifamoon abbaan keenya qulqulluu eebbifamoon abbaan keenya Abuna Naatnaa'el maal gulaadha wanni kun kan ka'uu danda'e kan jedhu sirriitti beekuu qaba uummanni. Kanaan dura sinodoosiin murtii tokko murteessa mana lubummaa Oromiyaa koree ijaaran wal qabsiisee araarri bu'ee akka karaa manatti seenan godhamee namoonni achi keessa jiranus mana lubummaa walii galteetti bakka argatanii tajaajila irra jiru. Gidduu kana keessatti murtiin sinodoos murteessee hojiirra oolle kan jedhu abbootiin lama xaalayaa barreessaniiru qulqulluu sinodoosiidhaaf. Abbaa keenyaa qulqulluu Abuna Maatiyaasiifis akkasuma xaalayaan barreeffamee. Xaalayaan sun maal jedha? Murtiin sinodoos murteesse sana hojiirra oolle. Hojiirra ooluu dhiisuudhaan bakka adda addaatti rakkoon uumamaa jira.
Kanaafuu murtiin sinodoosiin waa'ee mana lubummaa Oromiyaa koree sun hojii wal qabsiisee murteesse hundumaa hojiirra haa oolu kan jedhu xalayaa barreessaniiru. Xalayaan kan barreessan abbaa keenya eebbifamoo Abuune Naatnaa'eliif abbaa keenya eebbifamoo Abuune Henookittu barreesse xalayaa kana. Eegi xalayaan kun barra'ee booda mana lubummaa walii galtetti waliga'iin tokko gaggeeffame. Waliga'iin kun kan gaggeeffame sadarkaa mana lubummaa walii galtettiidha. Namoonni kan dhufan sadarkaa biyya lallabaa naannoo Oromiyaa keessa jiran hundumaadha. Akkamiin waamame eenyufatti waame akkamiin dhufan kan jedhamu keessa isaa yeroodhaaf hadhiisnu waa'ee baay'ee of keessa qaba. Sun qofaa miti waldoota naannoo Oromiyaa keessa jiran kan mana amantaa tajaajilan hundumaarraati bakka bu'oonni waamamaniiru. Kan hin waamamnes jiru. Fakkeenyaadhaaf waldaan daandii abbootii rakkoo mana lubummaa naannoo Oromiyaa keessa jiran hundumaa hiikuudhaaf qulqulluu sinodoosiidhaan eeyyama fudhatee socho'aa jira. Sunirratti waamamuu qaba jedhamee koree amma rakkoo naannoo Oromiyaa keessa jiru kana hiiku jedhamee kan qulqulluu sinodoosiidhaaf hojiin kennameen tokko waldaa daandii abbootiiti. Suni waamamni warri. Namoota waamaman kun nama fedhamu qofa waamanii walga'iin gaggeeffame. Walga'ii sana tokko tokkoon dhagayeera. Abbaan keenya eebbifamoon Abuune Naatnaa'el kan bulchanu akkuma reefoot kaaste biyya lallabaa Wallaggaa Bahaa, biyya lallabaa Horoo Guduruu, biyya lallabaa Lixaa Shawaa kanaadha. Kan abaaramaa turan garuu biyya lallabaa biraa hunduma kan dhufan abbaa keenya abaaraa akka turan dhageenyeera. Biraarra kan dhufan maaltu walitti fidaa kan jedhu amma kanaadha kan ka'uu qabu. Namoonni warra deeggaramanii dubbatan achi keessatti abaaramaa turan. Barbaannu callisaa namoonni kun jedhamanii keessumatti karaa adda ta'eedhaan abbaa keenya eebbifamoo Abuune Naatnaa'el irratti duulli gaggeeffama ture walga'ii sana irratti jechuudha. Maaliif murtiin sinodoos haa kabajamu waan jedhaniif. Maaltu hojjetamaa jira kan jedhamu sun boorii fiftaan dhugaan isaa waan bahaa dhufuuf araarri bu'eera manni lubummaa Oromiyaa kan jedhamu koreen keessa seenee koree sinodoosiidhaan filatameen rakkoon qorannoon hagaggaamu jedhameera. Garuu sun deemaa jira moo karaa keessatti rakkootu jira rakkoo jiru mul'isaniira abbaan kun. Amma akkuma reefoot kaaste walga'ii sinodoos gubbaatti namoonni dhufanii balaleeffatan abbaan kun durraa ka'uu qabanii namoonni jedhan kun eessa dhufan kan jedhamu tokkoffaa gaafatamuu qaba. Eessa dhufan eenyu bakka bu'an Wallaggaa Bahaarraa dhufan darbii kamiirraa dhufan magaalaa kamiirraa dhufan magaalaa Naqqamtee akka tasaa ta'ee walga'iin sinodoos jalqabuuf bultiin tokko yeroo hafu sagantaan yaa'iin tokko qopheeffachuu ture Naqqamtee ture. Akka carraa darbii lamaan sadeen tokko deemneera. Uummanni jaalala abbaa keenya Abuune Naatnaa'eliif qabanu addaadha. Addaadha. Baay'ee jaalatan waa'ee tokko kaasirratti amma kan kaasuu qabnu kan ka'uu qabu yeroo ammaa naannoo Oromiyaa keessa sirni qiddaasee afaan Oromiffaadhaan kan gaggeeffamu biyya lallabaa Abuune Naatnaa'elidha. Kana amma kana jiratti namoonni kun dhuguma amma kan balaleeffatan abbaa keenya tajaajila isa kamiinidhaan kan amma Oromiffaadhaan qiddaaseen akka carraa ta'ee biyya lallabaa naannoo Oromiyaa keessa jiran hundumaa argeera. Jiru bakka biratti yoo xinnoo jiraate karaa Dimbidolloo kana jiraachuu danda'a. Suniin ala bakka biraa hin jiru. Bakka Abuune Naatnaa'el bulchan garuu Oromiffaadhaan sirni qiddaasee guyyuma amma deemne kana Dabratsiyoon Maaraamii gubbatti Oromiffaadhaan gaggeeffame qiddaaseen. Lallabni Oromiffaadhaan kennama. Uummanni Oromiffaadhaan waa'ee hundumaa marii ofii gaggeeffachaa jira. Badiin abbaa kana maalidha hoo jette tokko gaafatte Oromiffaadhaanii uummata tajaajiluudha hoo badiin jiraate jechuudha. Akka badittoo ka'e uummanni afaan dhagahuudhaan tajaajiluun badii ta'e balleessadha kan jedhamu. Malee balleessaan abbaa kanarratti ka'u tokko hin jiru. Kanaafuu maalidha kaayoon hoo jette maaliif murtiin sinodoos hojiirraa oolu jedhanii kaasu. Maaliif xuxuqu murtiin eegi sinodoos murteessin booda nun akka feene deemna malee akka feene mana kiristaanaa keessa seenna akka feene borcina malee maaliif murtii sinodoos deddeebisee kaasaa Abuune Naatnaa'el kan jedhudha kan malee kan bira hin jiru. Kanadha qabatamee maal jedhama kan amma fudhataniidha walga'ii sanarratti fudhatanii akka gabasatti tokko qabatee deemee Astiraadar Gubaa'ee jedhama bulchiinsaa gubbaatti dhiyeesseera.
biyyi lallabaa naannoo Oromiyaa jiran hundumaa Abuna Naatnaa'el hin feenu jedhaniiru. Akkamiidhaan maal gubbaatti eenyufaa waamamee dhufe? Eenyutu bakka bu'e? Eenyutu bakka bu'e? Mee eenyudha biyya lallabaa irraa dhufe? Kan biyya lallabaa Hararraa dhufe Abuna Naatnaa'el hin feenu jechuun eenyu mirga kenneef? Kan biyya lallabaa Booranarraa dhufe Abuna Naatnaa'el hin feenu jechuun eenyutu mirga kenneef? Hin danda'u. Waaldaan tokko kan bira tokko bakka tokko dhufe Abuna Naatnaa'el hin fedhu jedhe boorii qulqulluun Sinodoos humni inni qabu, amantaan inni qabu, amanamummaan inni qabu du'aa dhufa jechuudha. Seera mana kiristaanaa kenna kan dhiyoo kanas tumame kan qaras jiru irratti maal jedha? Phaaphaasiin tokko biyya lallabaa isaarraa akka ka'u kan murteessuu danda'u qulqulluu Sinodoosidha. Sunis jedhamee tokko lama sadii jedhee tameera. Yoo dhukkuba qabaate, yoo dhuguma amantaan isaa bada qabaate qulqulluu Sinodoosidhaan laallamee malee namni lamaaf sadii birriidhaan yookaan waa'ee ta'ee bitamee dhufe narraa kaasaa hoo jedhe hin kaa kan jedhu hin jiru seera sana gubbatti. Inni lammaffaa rakkoon ummataaf Phaaphaasii gidduu jiraata akkamiin hiikamuu qaba kan jedhu seeruma mana kiristaanaa gubbatti jira. Akkuma ilaalaa jirra biramma dhufanii qulqulluun Sinodoos kan Dabra Maarqos kaasuu dandeetta. Uummanni deddeebi'ee dhufeera. Namni keessaa seenee qoratu ergameera. Ummata hundumaa dubbisaniiru. Rakkoo jiru kaasaniiru. Suni dhufee Sinodoosiif dhiyaateera. Kun mirkanaana Sinodoosiin abbaan kun kana ummata wajjin walii galuu waan hin dandeenyeef bakka kana ka'ee as taa'u jechuun kan Sinodoosidha. Amma kana argaa jirru namoonni kan reefuu kaasisuun kan Abuna Naatnaa'el hin barbaannu jedhan biyya lallabaa biraarra kan dhufanii walgahii irratti hirmaatan. Kan dheengaddas yeroo qulqulluu Sinodoos kadhannaadhaan walgahii jalqabu namoonni dhufan kan 20 dabarre magaalaa Naqqamtee irraa dhufanii yoo jenne darbii kamirraa dhufanii. Mee dhuguma manni namoota sun nutti beekaa nutti erge jaarolee kana kan jedhu jira. Kan warra barreeffame dubbachaa turu uummata of dhossanii fuula ofiif agarsiisuu sun barbaanne. Fuula agarsiisuu. Kanaafuu maddiin kun eessa dhufe ka wajjette murtii Sinodoos kabachiisuudhaaf kutannoo waan qabaniif namoonni akkasii kan immoo akka mana kiristaanaa keenya keessa hin jiran namoonni barbaadamu waan jiraniif namoota warraa ta'uu gurmeessaa dhufanii sagalee akkasii bakka hin taanetti akka dhageessan kan gochaa jiran qulqulluun Sinodoos karaa sirrii hin taaneen abbootii irratti murtii akka fudhatu gochuudhaaf namoota deemaniidhaaf malee tasumatti ummata bira nama tokko bira hoo jiraate hin beeku nama tokko akkuma nu dhageenyetti jechuudha. Manni akka ummatatti abbaa kanaadhaaf ilaalcha gaarii akka qabu ummannis hin beeka. Namoonni dhufanis hin beeku jechuudha. Manni Shawaa Bahaas haa ta'u, Shawaa Lixaas haa ta'u, manni Wallaggaa Bahaas haa ta'u, manni Horoo Guduruu hin barbaannu nurraa ka'uu jedhanii abbaa kana dubbataniira hoo jedhanii argineera kan ta'aa jiru waan ta'eef kuni maaliif xaaliyaan sun barraa'e maaliif nuti mana lubummaa keessa akka feene cochoonee kan feene gussinee kan feene galchinee kaayoo keenna isa barbaannu sana galmaadhaan maaliif hin geenne namoota jedhanutu warri kana gochaa jira jechuudha gabaabumaadhaan. Mee asumaan kanuma wal qabsiisnee egaa faallaa maqaa balleessitoota dhufan kanaatiin immoo balaaleffattoonni maqaa balleessii kana immoo ka'aniiru. Keessattuu kutaa lallabaa Wallaggaa Bahaa keessatti magaalaa Naqamtee mana kiristaanaa Gannata Iyesuus guyyaa 29/2013 dilbata darbee jechuudha. Egaa uummanni achi keessatti argame lakkoofsanis baay'eedha. Mana kiristaanaa keessatti baanariin isaan qabatanii ba'anis abbootii keenya nun qoqqoodinaa kan jedhudha. Himattoonni kun immoo gaafa dhufanisti dubbatanii Oromiyaa keessatti jedhanii kaasan. Oromiyaa keessatti abbaan kun yoo jiraate yoo isaan ka'uu baatan biyyattiin nagaan qabdu qiddaasiin Oromiifaan hin qaddafamu Oromiifaan akka sanyummaadha kan isaan lallabanii jedhanii kaasan. Uummanni magaalaa Naqamtee keessatti immoo argame suni hundi yaa'ee immoo dhimmi kuni nun ilaallatu jedhanii eega ka'aniiti qaamonni kun uummata kan bakka bu'an jechuu dandeenya yookaan immoo hawaasa kan bakka bu'anii dhufne jechuu dandeenya maaliif isaanoo lakkiin barbaannu tokko taanee jiraanna. Phaaphaasota keenya tuqinaa isaan abbaa tokkummaati kan jedhu in argina booda viidiyoo irratti. Kanaaf abbaa tokkummaati Abuna Naatnaa'el abbaa tokko nu taasisanii waan barbaannu irraati arganne abbaa jaalatamaa dhage jedhaniiti. Isaan himannaadhaaf maqaa balleessiidhaaf dhufan kun immoo lakkii achi yoo ka'an malee nagaan taatu manni kiristaanaa Oromiyaa keessa jirtu jedhan. Kanaaf qaamonni kun eenyu bakka bu'anii dhufan jechuu dandeenya. Haa ta'u immoo asirratti nuti ortodoksiidha jedhanii dhufan. Kan immoo balaaleffannaa maqaa balleessii kanas ba'an immoo ortodoksiidha. Qaamonni tokko hin barbaannaa tokko immoo hin barbaannu jedhanii gaafa ka'anii
lachuu isaanii kan immoo akkamitti walitti araarsuun danda'ama yaadota qaama kana kan jedhu irratti maal jettu? Yaada kana keessa seenanii ilaaluun barbaachisaadha. Maaliif sitti fakkaate? Manni kiristaanaa keenya namoota ciminaadhaan tajaajilan yoo dhufan kan gufuu ta'anii namoota gosa kana karaarraa daandiirraa balleessuudhaaf tattaafatan seenaa keessattis duubatti deemnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Phaaphaasiin tokko eega phaaphaasii ta'ee booda jechuudha. Eegi phaaphaasii ta'ee booda abbaadha. Sirna kadhannaa gubbatti paatraarikiif phaaphaasii biyya lallabaa sanadha. Sirna qiddaasii gubbatti kan maqaan ka'u. Abbaan sun biyya lallabaa sana bulchuu waan dandeenyes uummanni jaarrolee filatee jaarroleen sun qaama ilaaluu hojjedhan kutaa sinodoosii hojjedhan dhufee mari'atee rakkoo jiru sadarkaadhaan mul'isee qulqulluu sinodoosis keessa seenes akka ta'e waa'ee hundumaa eegilaalee booda kan murtiin kennamu. Amma maalidha kan ta'aa jiru wajjettee ilaalte uummanni naqamtee akkuma jette mana bataskaanaa gannatee Yesuus kan ba'an uummanni eenyu wajjidhaan jira kan jedhu kanaan caala kan biraan barbaaddu. Uummanni eenyu wajjidhaan jira. Uummanni yoo nama bakka buusee ergatee balaleeffatee hin ba'u. Uummanni yoo bakka si buusee egelee ergineera jedhee itti aanee maal ta'a? Qulqulluu sinodoos biraa bakka boota kenna erginee nu dhaga'uu didatanii kanaaf kunoo baanerii qabannee waa'ee akkasii labsa akkasii qabannee baaneeraa jedhu malee yaadni keenya nu dhagahamne jedhanu malee nun qoqqoodinaa abbootiin qoqqoodinaa maaliif Abuna Naatnaa'el eegii achitti ramadaman booda rakkoon jiru kana jedhanii namni dhiyeessu tokko hin jiru. Oromiyaa keessaa jedhan warri kun. Oromiyaan Wallagga Bahaadha. Oromiyaa jechuun Wallagga Bahaa qofaa miti. Oromiyaa jechuun Shawaa Lixaa qofaa miti. Dhuguma Shawaa Lixaatiif warri kun dhuguma Wallagga Bahaatu dhufan natti hin fakkaatu. Warri kun eessa dhufan mee waraqaa eenyummaa warraa sila gaafataman. Dhuguma warri kun Ortoodooksiidha. Warri kun dhuguma miseensa sabaka gubeeti qabu. Warra kana sila gaafachuu turan. Namoonni tokko miidiyaa tokko gubbatti akkas hin dhageeffamne jedhanii dhiyaataniiru warri kun. Dhuguma warri kun darbii warraa kamiidhame dabrii kamirraa dhufan. Mana qulqullinnaa Naqqamte keessa Gabri'eel jira. Mana qulqullinnaa qulqulluu Gabri'eel jira. Mana qulqullinnaa haadha keenya Dubroo Maariyaam jirti. Kidaana Miratti jirti. Achuma kun Gannatee Yesuus. Magaaluma keessa mana kiristaanota baay'eetu jira. Akka carraatti yeroo nuti sagantaa amma gubaa amma kanaaf deemnu mana kiristaanota hundumaarraa uummanni dhufeera. Ijoollee kutaa 11 baratan kan itti eebbifaman yuunivarsiitii ijoolleetti baratanii eebbifaman bakka hundumaa dhufaniira. Uummanni ilaalcha abbaa keenya qabu argineera achitti sirriitti. Ilaalcha gaarii akka qabu hammeenna akka hin qabne ergaan abbaa keenya darbeera. Qulqulluu sinodoos yaa'iin jalqabu waan ta'eef tokko mariirraa turretti malee nan dhufa jedhanii abbaan keenya jedhanii bulchaan mana kiristaanaa sun uummata sanaaf dabarseera. Sila dhuguma jibbiin jiraate dhaga'uun barbaadu uummati ofirraa balalleeffata. Kanaafuu akkamiin walitti firna yoo jenne dhugaaf soba walitti fiduu hin danda'amu. Tokko dhugaadha uummanni kan jaalatu jira. Walitti araarsuu hin dandeettu. Dhugaaf soba walitti araarsitu. Kaan soba qabatee dhufeera. Kaan uummanni odoo bakka isaan bu'een bakka bu'ee jedhee dhufeera. Kaan uummata maal jedhan uummanni kun afaan isaadhaan akka hin tajaajilne godha. Dhuguma kan reefuu sii kaaseera. Mee ka uummanni kun sirni afaan isaadhaan eessatti gaggeeffamaa jira? Bakka Abuna Naatnaa'el alaa bakka kanaan hin jedhamu. Jira hin jiru. Bakka kana kan jedhamu tokko hin argitu. Kanaafuu Abuna Naatnaa'el tajaajila afaanii gubbatti. Abuna Naatnaa'el tajaajila keessaa gubbatti. Abuna Naatnaa'el bulchiinsa gubbatti. Abuna Naatnaa'el waan Abuna Naatnaa'el dhuunfaadhaan jaaladhuuf miti. Kan argine dubbanna nuna. Hundumaadhaan abbaa waa'ee hundumaa guutanii argaman waan ta'eef seexanni jibbeera abbaa kana. Namaa miti kan jibbe uummanni hin jibbine. Seexanni jibbeera. Yeroo televezyiiniidhaan yeroo sirna kadhannaa sana bara uummanni hundumaa abbaa akkasii eessaarra dhufan yeroo jedhu seexanni hin jibba abbaa kana. Lammaffaa seeraaf sirni mana kiristaanaa kabajamuu qaba jedhanii ejjennoo cimaa qabu abbaan kun. Namoonni ejjennoo irraa kana jibban kan biraa miti. Kanaaf walitti araarsuu hin dandeettu. Dhuguma namoonni kun uummata sana keessaa ba'anii yoo dhufan ammas deebi'anii araaramuudhaaf uummata sana dhiifama gaafatanii kunoo kanaadha abbaan keenya balleessaa irraa tokko lama sadii kan uummanni hin beekne badeessa fidda. Bulchaan tokko biyyi sun biyya lallabaati. Hojii gaggeessaa qaba biyyi lallabaa sana. Hojiin gaggeessaa biyya lallabaa sun rakkoo kana abbaan kana waan jedhu.
biyyi lallabaa suni dabree baay'ee qaba. Dabran hunduma bulchiinsa qaban tokko meeshaa suni keessa dhufe. Itti bulchaan tokko hin dhufne. Biyyi lallabaa suni mana sanbata qaba. Mana sanbata sana keessa ani mana sanbataa mana barumsaa sanbata kana bakka bu'ee dhufe kan jedhu tokko hin jiru. Caasa kamii keessa dhufe reeni kun? Caasa mana kiristaanaa keessa tokkootu hin dhufne. Mandarumarraa walitti qabamee dhufe. Ani hin beeku yoo beenyaa isaatti kaffalamee deemi abaari jedhamee dhufe malee dhuguma bakka bu'ee dhufe ana bakka kanaa kaa dhufe haa jedhumi. Dabrii kanarraa dhufne haa jedhanu. Kunoo mana sanbata kanarraa dhufne haa jedhanu. Ijoolleen kunoo manni bakka nu buusee kunoo mallattoo uummataa qabatanii dhufne haa jedhanu. Kanaafuu walitti fiduu hin danda'amu. Sunuun namoonni suni dhuguma bakka qabatanii dhufanii dhuguma uummataa bakka bu'anii dhufanii miti. Namni uummata bakka bu'ee dhufe bara argineera. Kan uummanni bakka isaa bu'ee dhufe akkamiin akka seenu eenyu wajjin akka mari'atu maal akka godhu hin beekamu. Yoo uummanni bakka si bu'ee dhufe duraan dursitee xalayaa uummanni bakka si buuse sana mallattoo qaba. Mallattoo sana qabattee karaa qulqulluu sinodoos barreessaa sinodoos bira deemtee uummatatti bakka nu bu'ee ajandaa nuu qabadhaa. Akkasitti malee dhokattee bakka ta'etti kan namni tokko si barreesse mata gar qabattetti kan dubbisu sanan uummataa miti kan bakka si buuse nama ta'etti bakka buuse jechuudha. Oromiyaa keessaa Abuna Naatnaa'eel ba'anu kan jedhu woo ka'ee Oromiyaa keessaa Abuna Naatnaa'eel ba'anu jechuun Abuna Naatnaa'eel mana kiristaanaa keessaa ba'anu jechuudha. Mana kiristaanaa Oromiyaa jirtuudhaaf manni kiristaanaa naannoo biraa jirtu tokkumaadha bara. Muunikis turanii miti Jarmanis turaniiru ammas tajaajilan Awurooppaa keessa turaniiru. Abbaan kun Oromiyaa keessaa baanee naannoo biraa maaliif deemu yoo baadii qabaatan afaanidhaan hin tajaajamne waa'ee tokko mulee kan qabachuu qabde baasitti fakkaata. Namoonni Abuna Naatnaa'eel balaleeffachaa jiran tajaajila afaan Oromoo hin barbaadan. Aganumaadha. Hanka argaa jiru. Maqaa afaan Oromoo maaliif sitti fakkaata? Tajaajila afaan Oromoo babal'achaa dhufe namoonni kun bakka seenan hin qaban. Gaafiin horree gafachan afaan uummatiin tajaajilamne kan jedhu kanaadhaan buluu baratan. Abuna Naatnaa'eel immoo afaanidhaan uummanni tajaajileera. Kanaafuu gaafii hin qaban kanaan booda eessa seenu? Kanaafuu tajaajila afaan Oromoo akka badu godhanii achiin booda hin jiru jedhanii iyyuu barbaadu. Iyyuu barbaadu malee namoonni kun tajaajila afaan Oromoodhaa hin barbaadan surumatti. Maaliif yoo afaan tajaajila afaan Oromoo bal'achaa dhufe maal qabatanii iyyure? Maal qabatanii dibbee dha'u? Sun jalaa dhumachaa jira. Kan akka Abuna Naatnaa'eel Waaqayyoon nu haa baay'eessu jechuu qabu malee sila dhugaa irratti hundaa'an Abuna Naatnaa'eel Oromiyaa keessaa baanu. Abuna Naatnaa'eel Itoophiyaa keessaa baanu jechuudha. Oromiyaan naannoo Itoophiyaa tokkodha. Abuna Naatnaa'eel mana kiristaanaa Naqqamteerraa ba'anii mana kiristaanaa Wallaggaarraa ba'anii mana kiristaanaa Shawaarraa ba'anii mana kiristaanaa Harar deemuu hin danda'an. Mana kiristaanaa Jijjigaa deemuu hin danda'an. Mana kiristaanaa Finfinnee irratti jiraachuu hin danda'an. Yoo ba'anii mana kiristaanaa keessaa maal godhan cubbuun tokko hin jiru. Cubbuu tokko kitaaba qulqulluu irratti maal jedha sitti fakkaata. Daani'eel gubbatti namoonni yeroo sana jiran barbaadanii cubbuu irratti dhaban jedhan. Seera Waaqayyoo namni kabaje hin dhamaa hoo jedhame malee kan biraa irratti hin arginu. Kanaafuu namni Waaqa Oromoo kanaadhaaf hin sagadu jedhee yoo qabame yeroo sana Daani'eel argannaa jedhan. Amma Abuna Naatnaa'eel barbaadanii dhabanii hanuu ba'u jedhan. Homa tokko sarratti kan kaasan hin jiran. Kana balleesseera hin jedhan. Kanaafuu walitti fiduu hin dandeettu namoota kana. Namni tokko dhugaa qabatee yoo dhaabate, namni tokko soba qabatee yoo dhaabate tokko dhiisuu qaba. Kan dhugaa sun dhugaa dhiisee soba biraa deemuu hin danda'u. Kan soba qabate garuu walitti araarsuudhaaf soba ofii dhiisee deebi'uu qaba jechuudha gabaabumatti. Egaa Magaabii Sannaayyaa amma yaada gurguddaadha kan kaastanii dhugaa dubbachuudhaaf. Manni kiristaanaa sirnaaf seera mataa ishee qabdi. Haalli himannaa akkuma reefu kaastan abbaa tokko Phaaphaasii miti nama dhuunfaa tokko himachuudhaaf iyyuu bulchaa dabree tokko himachuudhaaf sirna mataa isa danda'e qaba jenna. Haalumti himannaa kuni sirna mana kiristaanaa kan eeggateedha. Amala mana kiristaanaa, darboo mana kiristaanaa haala eeggateedha. Ani maalan kaasee barreeffama tokko dubbiseenii daaqonni Henook kan barreesse irratti kitaaba tokko gubbaa irratti maal jedha. Gara Gibxi Kaayiroo Kawaalaa achi jiranii daawwachuudhaaf carraa argadheen ture jedhe. Bakka inni boqonnaa argadhetti barattoota mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Arman argadheen ture sadarkaa digirii barachuudhaaf dhufanii mana kiristaanaadhaafi. Ani yeroo sana riippoortara irratti waan hojjedhuuf jedha daaqonni Henook. Muuxannoo mana kiristaanaa obboleewwan waan ta'aniifi muuxannoo kana gaafachuun barbaade manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Arman maalirra jirti mee kan keenya wajjin muuxannoo tokko walaa jijjiirru jedheen gaafadhee jedhe barattoota achi dhufan kana. Barattotichi maal jedhanii naa deebisan jedhee Phaaphaasiin yookaan immoo Paatriyaarkii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa gara Paatriyaarkii mana kiristaanaa
Ortodoksii Tawaahidoo Armaniitti xalayaa barreessee intervii kana yookaan immoo bargaaffii kana kennaa jedhee isaanitti xalayaa yoo barreesse xalayaan sun immoo paatriyaarkiin mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Arman nuyi bakka kana jirruuf immoo eeyyen isinii eeyyameera kennaa mana kiristaanaa kana muuxannoo gaggaarii kennaa yoo nuun jedhe malee muuxannoo kanan kenninu kanumatti lafaa kaaneen. Nuti kan dhufne barumsa barachuudha. Sadarkaa digirii baratu doktorummaa baratu digirii sadaffaa jechuudha. Kanaaf waan gaggaarii muuxannoo gaarii kennuudhaaf iyyuu eeyyamni xalayaan achiitii abbootiin mana kiristaanaa kun walii barreessanirraati kaanee kennina malee akkasuma waa'ee mana kiristaanaa keenya kennuudhaaf eenyumtuu nuun eeyyamne jedhanii hamma kaasan gaafa agarru dhimma kana immoo gaafa kaasu gara mana kiristaanaa keenyatti abbaan barbaade ka'ee Phaaphaasiin akkana abbaan barbaade ka'ee qulqulluu Sinodoosiin akkana jedhee gaafa dubbatu sirnuma amala mana kiristaanaa kan qabudha balaaleffannaan himanan akkasii kuni kanarratti maal jenna qaamota kana gaafa kaasu. Waa'ee lama kaasuun barbaachisaadha bakka kanatti. Abbaan amantaa tokko akka seera mana kiristaanaa keenyatti hin balleessu hin jedhamu. Hin balleessu jedhamee jalatti hin saaramu ni balleessa namaadha jennu abbaa Phaaphaasii dhiisitti paatriyaarkiin ni balleessa jennu. Akka warra kaatolikootaa infallible representative of Jesus Christ jennu nuun hin dongorgora sirriidha. Yoo abbaan tokko dongorgora ilmi maal gochuu qaba dhuguma dongorgoriin kan jiru dhiise dongorgoree wallaalaa tokkodhaan wallaalaadhaan waa'ee tokko raawwate achiin booda maal godha namni yoo jedhe akkuma reefu jenne himan kan biraa miti barumsa amantaa yakka doogmaadhaaf qannoonaa soo cabse akkaataa itti himatamattu jira kan biraa dhiisiti bulchiinsa dhiisiti gubaa'ee yaa'ii Efesoon kaasuun asirratti barbaachisanatti fakkaata. Barsiisaan tokko kanaan booda Dubroon Maariyaam haadha Waaqayyoon jedhamtu jedhe Nisxiroosidhaan dura kan jedhe barsiisaa tokkodha. Uummanni barsiisaa sana deemanii fincilanii akkas hin jenne. Kun dhugumaadha barumsi akkasii jedhu jira jedhanii Nisxiroos bira deeman paatriyaarkii sadarkaa ofii eegatanii. Kun barumsaadha. Cimaadha barumsi. Nisxiroosis barumsa kana waan deeggaraa tureef hin jedhamtu shilleen haadha Waaqayyoo jedhamtee waamamtu jedhe. Nisxiroos jedheera. Kanaafuu Nisxiroos kennaa miti dhakatti fuunaa tarkaanfii biraatti fudhannaa hin jenne ammallee gaafii itti fuufe manni sun qulqulluu Qeerloosiidhaaf xalayaa barreesse. Deeman ammallee dhiisne Nisxiroos kan jiru bakka biraadha. Biyya akkuma reefu jette Armaniidhaaf Itoophiyaa aguma walirraa fagaatudha. Manni kiristaanaa Iskindiriyaa fi Anxookiyaan kan walirraa fagaatan yeroo san. Barreessan akkasachaa jira Nisxiroos. Dhuguma barumsi kun isan biraas jira gaafiidha uummanni. Sadarkaadhaan. Gaafiin sun deemee yaa'ii dhuma gubbaa yaa'ii isa sadaffaa gubbaatti murtii argateera. Abbaan tokko biyya lallaba tokko keessatti yakka tokko raawwate uummanni duraan dursee jaarroleen walitti dhufte maal gochuu qabna itti mari'atte. Akkas adeemsa akkasittu jira. Duraan dursee abbaan koo rakkoon irratti raawwate yoo jedhe abbaa waliidhaan marate duraan dursee. Maaliif akkana irratti guuta? Kun akkasii dhabeera. Yeroo tokko rakkoo jiru mariidhaan hiikuun waan danda'amuuf. Sanarraa darbee abbaan sin dhagahu gurra siin kennu yoo jedhe jaaroolee bakka buufata. Jaarooleen sun akkuma reefu jette xaalayaa bakka bu'ummaa qabatanii bakka ilaalutti deeman. Sunuu abbaan deddeebi'an yeroo tokko miti yeroo lamaa fi yeroo sadii sadarkaadhaan kabajaadhaan nama caalu hundumaa qabatanii akkasittu jira. Beektaa karaa kanaanis ilaalaa. Mee abbaan kun karaa dhiibiidhaan ilaalan mee ji'a tokko ilaallu. Mee yeroo kenninuuf kana cufan jedhama bara. Achiin booda laallamee kun adeemsi kun sirrii miti. Kota abbootii bakka buraanne amma kan rakkoo fiduu jiru Phaaphaasii shawaa bahaa ta'e isa bira jiru Phaaphaasiin bira eenyutti jira mee isatti himannu. Eenyutti dhiyaata abbaan kun abbootii isatti dhiyaatan lamaan sadeen tokkotti menuu gaafadhaa waan akkasii gubbaa jirra. Ulol qulqulluu Sinodoos biratti hin dhaqqabiin jechuudha. Abbootiin sun immoo walitti dhufanii ijoollee keenya kun humna kennanaan oolmee sadarkaa kanatti deema. Achiin booda akkaataa kanadhaan dhuma gubbaadha Sinodoos bira kan dhufu. Amma akkaataan itti deemamuu qabu kana ture. Yeroo dhuftus bakka bu'ummaa qabattee dhugaa qabattee dhuunfaa fodoon ta'een manni kiristaanaa irratti rakkoon akka hin dhaqqabiin jettee manni kiristaanaa diigamuudhaaf ta'ee manni kiristaanaa diigamaa deemaa jira.
Oduma laallu nama tokkodhaaf jennee manni kiristaanaa diigamu jennee kunoo walitti gallee walii gallee dhufneera. Rakkoon jiru tokko lama sadii kanaadha jedhanii mari'atan. Marii sun dhugaan tarreeffamee dhugaan isaa mirkanaa'ee. Cufamaa. Dhugaan. Namni abbaan sun bara cubbuun inni hojjete uummata biratti nama biras kan ajjeesu kan garaarraa kootu cufa dhufta. Cufa dhuftu waa abbaa keetiif bara. Qullaa abbaa keetiin garsiistu. Kanaadha wajjiraate jechuudha sun. Wajjiraatedha. Fiddee dhuma gubbaatti abbaan sun murtii qulqulluun sun iddoo sun kennuudhaan akka adabbii fudhatee taa'u goota. Adeemsi jiru kanaadha. Amma kan ta'aa jiru garuu kanaadha hojjette kanaa miti. Tokkoffaa ummanni jaalatu gubbaatti ati fincila kaasta. Lammaffaa abbaa sanaadhaan fuuladhaan deemtee yeroo rakkoo akkasii jira. Maal wayya itti guyyaa tokko odoon gaafatiin maal si gargaara itti odoon gaafatiin gargaarsi si barbaachisa. Biyya lallabaa tokko Phaaphaasii tokko qofaan kan bulu ati gargaaruu qabda. Abbootiin keenya yeroo ammaa maalirra jiru waa'ee hagam keessa darbu abuna Naatnaa'el fuudhe biyya lallabaa Shawaa Lixaa bulchu Horoo bulchu Wallaggaa Bahaa bulchu hunduma kana bulchaa asimmoo miseensa qulqulluu Sinodoosii ta'an. Achi gubbaatti hojoonni kana hunduma keessatti rakkoon hoo jiraate kun abbaa keenya maal si gargaara? Abbaadha bira abbaadha. Sirna qiddaasii gubbaatti hin waamama abbaadha. Yoo dadhabe maaliin gargaaruu qabna abbaa kana? Jettee deddeebistee kan sirraa eegamu gootee malee abbaa koo ijjeesee abbaa koo balleessee bakka abbaa koo sana waa'ee biraa hojjedha jettee yoo kaate kun adeemsa mana kiristaanaadhaa fagoodha. Kun jiru mana kiristaanaarraa fagoodha. Kun qullaa abbaa ofii ijoolleen hoo keessa qullaa abbaa ofii kan garsiise eenyudha? Akka sanaati. Kaan uffisan bara bulayyan lamaan. Kaanichi amma kun qullaa jiraachuutu hin jiru namma kana direct sararamu jiru. Yoo jiraate akkas ta'uu qabaadha. Atmoo maal gochaa jirta? Kan amma maal ta'aa jira? Qullaa gochuudhaaf harkisaa jiru. Isa fayyaa ta'e uffatee jiru. Isa uffatee jiru. Guutumaan hundumaa guutatee jiru. Isa ifa ta'ee uummata duraa jiru. Isa uummanni abbaa akkasii baga Waaqayyoon nuu kenne jechaa jiru kana daandiirra golchuudhaaf balleessuudhaaf socho'aa jiru. Akka abbootiinis waliin galle abbaan egelee keenyadha. Kun immoo keenya miti. Kun abbootiin Sinodoosiinis akka tokko hin taane. Tokko deeggara tokko balleessita taanaan ati nama kiristaanaa miti jechuudha. Abbaadhaan ni namantu jechuudha. Qulqulluu Sinodoosiidhaan ni namantu jechuudha. Suna qofee miti lubummaanis ni namantu jechuudha. Angoo lubummaanis ni namantu jechuudha. Kanaafuu namoonni amma deemaa jiran kana sadarkaa warri itti deeman olaalte mana kiristaanaadhaaf kabaja dhabuudha tokkoffaan. Mana kiristaanaadhaaf namni kabaja qabu sobaadhaan dhuga bahuuf tattaaffii hin godhu. Kabaja mana kiristaanaaf akka hin qabne agarsiisa. Inni lammaffaa manni kiristaanaa maaliif midhaagdee laallamti kan jedhudha. Midhaagina mana kiristaanaa jibbuudha. Ati abbaa kan kee hoo jibbite midhaagina mana kiristaanaa jibbite jechuudha. Dhugaadha. Bura Naatnaa'el dhugaa dubbachuudhaaf yeedaloo isaaniitiin maayileetii isaaniitiin qiddaasii isaaniitiin barumsa isaaniitiin dhuguma dubbachuudhaaf miidiyaa hundumaa bannee gaafa laallu dhugaa dubbachuudhaaf eessumattiyyuu harka bal'isanii namni afaan banii kan isaan dhaggeeffatudha. Tajaajila isaan raawwatanii gaafa qabsiisnu dhuguma miidhagina mana kiristaanaa jibbuudha kan jedhu sana qabxii guddaa jala sarruu qabnudha. Sanaadha asii maal sitti fakkaata? Asii dhuguma uummanni Wallaggaa Bahaa abbaa keenya hin jibbanu malee hankan Waaqayyoon beeku yeroo amma tajaajilaaf deemne kan namoonni afurii shaneen tokko akkasuma dhufanii galgala teenne taphanna. Maal akka dhagaan hin beeku. Abbaan keenya Finfinneerraa deddeebi'anii biyya lallabaa sadii afurii kanaaf bulchaa jiru. Dadhabinaadhaan kan kun raafuudhaan akka nu biraan deemne yeroo qulqulluu Sinodoos dhufe hundumaa abbaa keenya uummanni karaa biraa immoo nu biraa yoo sooshaal miidiyaa baanu hundumaa warra kabaja warraaf qabu mul'isu. Kanaaf akka nurraan saamne akka nurraan fudhanne yeroo sodaa qabna yeroo qulqulluu Sinodoos dhufu hundumaa akka nurraan fudhatamne kan Waaqayyoon beeku namoonni kan dubbatan kanaadha. Amma kan ta'aa jiru garuu laale uummanni jaalalaa isaa kana boori nurraa fudhatanii bakka biraatti nurraa jijjiiru abbaa kana fakkaate jedhu. Soddoonni immoo abbaa kana achi yoo kaasne yoo bakka bira immoo egelee finne egelee nu dhufe mana amantaa kana egelee hojiidhaan taane Phaaphaasiin mana amantaa diiguu hin jiru. Sammuu irraa keessatti mana amantaa diiguudhaaf yaalu malee Phaaphaasii ta'ee deemee
namoota hin taane wajjin ta'e kan mana amantaa diiguu Phaaphaasii argines hin beeknu. Akkuma seena mana kiristaanaa keenya keessatti jechuudha. Keessumatti seena mana kiristaanaa keenya Itoophiyaa keessatti Phaaphaasii ta'e kaayoodhaan deemee mana kiristaanaa diiga kan jedhu dhufee hin beeku. Kanaafuu Abuna Naatnaa'el jibbiinsi kan dhufaa jiru namoota hafuuraa seexanaadhaan durfaman akka kootte jechuudha. Maaliif sitti fakkaate? Waa'ee gaarii nama hojjetu kan jibbu seexanaa dabara. Oromiffaadhaan sirna qiddaasee Phaaphaasii dursee qaddasu Abuna Henookiif Abuna Naatnaa'el kan kana fakkaatanu malee mee jira argines hin beeknu bara. Kan Oromiffa danda'an jiru. Sirna qiddaasee kanaadhaan kan deemaa jiran garuu Phaaphaasota kana lamaan kan arge. Kana homaa kan sobuu hin dandeenyu jechuudha. Kana sobuudhaaf maaliif yooree Oromiyaa keessaa hin baane tajaajilli afaan Oromoon babal'atu. Afaan Oromiffaadhaan mee Phaaphaasii barsiisu abbootii kana lamaaniidhaan alaa jiru. Abuna Zina Maarqos jiru, Abuna Mikaa'el jiru, barsiisaa jiru. Sobni uumaan ba'u barsiisaa jiru. Kan warraa ergamu hojjechaa jiru. Garuu Abuna Naatnaa'eliin hin hojjanne kan isaa jecheessisu waa'ee tokko argitu. Waa'ee tokko cubbuu bada abbaa keenya irratti raawwachaa jiru. Cubbuu bada kun immoo hafuura seexanaadhaan durfamuudha. Kan jiru kanaadha. Egaa yaada guddaa kaasaa jirra Maggaabii Sanas dhugaa dubbachuudhaa fi dhugaan jiru kanuma nuti hawaasni akka hin burjaajofne malee eenyumaaf iyyuu jibba hin qabnu. Kan gaarii hojjetu immoo yeroo hundumaa bira dhaabbanna gaarii kan hojjetu. Isa doggorees akka doggora isaatirra deebi'u hin jajjabeeffama miti. Reefu kaastaniittu waa'ee Nisxiroosisii darbeessi Ariyoos akka balaaleffatamuu fi yaa'iin guyyaa 47 yoo xiqqaate isaaf qabameera. Yakka san hundumaa raawwate jechuudha. Phaaphaasonni sun hundi walitti qabamanii isaan san hundumaa keessatti egaa yaada kee ibsadhu jedhameedhami sana hundumaa yaada kee ibsiiti sana booda jedhameeti yoo balleessan jiraate. Balleessoo ton qabatin garuu galatoo akkanaatiin sirna akkanaatiin kutaawwan lalaa baay'een otoo abbaa kaarsii arganne jedhanii hamma kanatti hamma yaadan akkuma kaastee argaa waan jirruuf malee waan dhageenyu jechuun dhugaa gaafa dubbannu hawaasni waan beeku qabudha. Namoota tokko tokko mootoo bitaatti hin galiin dhugumaa laata jedhee kan yaadni saamamu waan jiruuf jechuudha. Kanaafi amma qabxii guddaan asirratti guduunfuu dandeenyu yaada kana maqaa balleessii akkana kana gaafa kaasanii balaaleffattoonni dhufanii lakkii kun sirrii miti jedhanii gaafa dubbatanii amma torbee darbee dhimmi kun ka'ee dhimmuma kana immoo kan balaaleffatan immoo Naqamti keessatti argine lakkii kun sirrii miti. Abuna Naatnaa'el abbaa tokkummaati nun qoqqoodinaa qoqqoodamnee sayyuun geenyu tokko taaneyyuu yerootti argamne rakkoowwan baay'ee duubaa qabna balbala baay'eetu nutti baname waraana baay'ee nutti qarame yeroo jedhamutti addaan nun qoqqoodinaa jedhanii kan ka'an jiru. Garuu addaan nun qoqqoodinaa kuni Naqamte qofatti Abuna Naatnaa'el achi qofattidha kan dubbatamuu fi qabu balaaleffannaan akkanaa bakka hundatti ka'uu hin qabu boru bakka biraatti yoo dhufuu hin danda'u abbaan kuni namoota hundumaa biratti kutaa lallabni hundumtu dhimma kana yaada keessa galchuu hin qabu achumatti dhaabbate achumatti dhaamuu qaba kan jedhu irratti maal hojjeta. Sirriidha. Abuna Naatnaa'el qofaa miti Booris Iftaanis abbootii biraa irrattis yakki akkasii yeroo raawwatamu dhaabatanii ilaaluun barbaachisaa miti. Abuna Naatnaa'el waan ta'aniif miti. Boora Phaaphaasota biraa irratti sonni akkasii ka'uun isaan oolu. Yoo dhugaa qabattee kaate seexanni siif rafu kana qabachuu qabda. Seexanni immoo nama hafuura isaarraa deeggaree isaa hojiidhaan deemu argate isaarraa bulee isaarraa gulufuun isaan oolu jechuudha. Kanaafuu Abuna Naatnaa'eliidhaaf eenyutu dhaabachuu qaba hojjenne mee fakkeessina fudhannu namoonni waldaa warri walitti qaban tokkotu jira. Aduun kan kellixxu kan jedhamu Aayishaa Xalqim. Namoonni sun nama Wallaggaa qofaa miti. Baay'een warra jiraattota asuma magaalaa Finfinnee kanaadha. Rakkoo mataskaanaa achi jira koottaa tokko taanee rakkoo mataskaanaa walga'ii isa jalqaba gubbaatti argameera. Nama hunduma yeroo raamanu artiistii achi waamaniiru namoota adda addaa hundumaan nunis waamamne deemnee turre. Nama achi waamamee dhufe keessaa namni Wallaggatti dhalatee guddate yoo laalte parsantii 10 hin darbu. Garuu isteediyoomni Naqamte garuu guutee dhufe. Isteediyoomii Naqamteedhaan dura galma miliineemii irrattidha kan qophaa'e. Galma miliineemii gubbaatti kan qophaa'e sanarra achiin booda waldaan kun eessatti qopheesse? Wallaggaa isteediyoomii Wallaggatti qopheesse. Namoonni kun hundumaa Abuna Naatnaa'el yeroo warraame maaliif dhufan? Maaliif dhufan? Hin beeku Abuna Naatnaa'el sirriitti beekamu hojiidhaan beekamu hojiidhaan garsiisuudhaaf kun abbootii hundumaadhaaf fakkii guddaadha bara. Galma miliinee gubbaatti qarshii argachuu qofaa miti. Aduun kan kellixxu kan jedhu maqaa isaarraa jalqabee bataskaan hin cufamtu. Bataskaan abboonni keenya jaaran sana naannoo Oromiyaatti ta'u naannoo biraattis digamee nafu kan jedhu kayoo guddaa qabatanii ka'an.
Ummata Wallaggaa yeroo sagantaa Wallaggaa sanitti argamee ture kan istaadiyoomii isa Wallaggaatti argamee ture. Sagantaa sun gubbaatti uummanni dhufe ummata sana ilaan arguun qofaa dabar. Manni bataskaana akka hin cufamne. Uummanni sun Abunee Naatnaa'el sila jibbeessa dhufa. Manni sun qabte sun kan istaadiyoomii guute Abunee Naatnaa'el sila jibbe dhufe. Bakka boroqiin tokko bakka itti darbatu tokko hin jiru. Kibbaan miilaa yeroo baay'eetti gaggeeffame parsantiin 50 argan uummanni istaadiyoomii naqamtee guuteera. Maaliif bataskaanaadhaaf jaalala qaba abbaa keenya Abunee Naatnaa'eliif jaalala waan qabuuf argame uummati sun. Waan jaalala warra qabuudhaaf. Kanaafuu namoonni bataskaanaa jaalannu hundumtii kenna. Kan biyya keessas biyya alas jiru hunduma namoota gosa karaa namoota shariidhaan deematu balaleeffachuu qabna. Abunee Naatnaa'elis haa ta'u, Abunee Henook Sarraas haa ta'u, Booris Phaaphaasota biraarrattis sobaadhaan namoonni ijaaramanii dhufanii Phaaphaasotni kun nurraa ka'an jedhan hin ta'u. Hin ta'u Abunee Naatnaa'el qulqulluun Sinodoo saba tokkoodhaan ala Wallaggaa irraa kaasee jechuun mana kiristaanaa diigee jechuudha. Manni kiristaanaa kan namas diddamaa miti. Uummanni baay'ee jaalala isaa mul'iseera. Phaaphaasii kana kaasuu dhiisiti yaada kanas ka'uun isaa manna kiristaanaa kanarratti miidhaa guddaa fida. Miidhaa guddaa fida. Abunee Naatnaa'el kan faame uummanni Abunee Naatnaa'el jaalatu sun abbaan dhibaas akkamiin simata. Uummanni bal'aa kun abbaan dhibis maal gula deema. Abbaan kun maal gula ka'anii maal gula deebi'ee deema abbaan dhibii. Kuni siruma hin ta'u namoonni objuu keessa jiru. Namoonni baay'ee objuu keessa jiru. Waa'ee mana kiristaanaas hin beekanu. Mana kiristaanaa hin beekanu. Objuu keessa deemtee Phaaphaasii tokko kaasee kan barbaadu fideet kunis hin ka'u kaanis hin dhufu. Phaaphaasiin kaanis bara Phaaphaasiidha. Hin gaafata Boorisaas akkasuma kaasu. Kanaaf uummanni Wallaggaa baha qofaa miti. Uummanni Shawaa Lixaas, uummanni Horoo Guduruus, uummanni mana kiristaanaa kana keessa jiru hundumas namoota sobaadhaan akkas deemanii mana kiristaanaa kana diiguudhaaf socho'an balaleeffachuu qabna. Balaleeffachuu qabna. Qulqulluun Sinodoos kan balaleeffachuu qaba. Mana lubummaa walii galteen namas ta'anii sharra xixanoo jiran warras akkasumatti gorsuu qaba. Balaleeffachuu qaban. Bataskaana diiguudhaaf socho'aa jiru namoonni kun. Eenyutu duubadhaan namoota kanaadhaan akka saree akka harree duutan kan gochaa jiru eenyudha hojjettee gaafatte namoonni suni mata gadi qabatanii warri dhokatanii caasaa bataskaanaa keessa ta'anis namoonni kana hojjetan waan jiranuudhaaf uummanni kana balaleeffachuu qaba. Dhugaa yoo namni dhugaa harka qabate asumaan maanuma walii galtee keessa jiraatte dhugaa harka qabatte kunoo dhugaa nan qabu kana jedhi ba'e duratti. Kunoo kana Abunee Naatnaa'el kana balleesse jedhi qabu. Xalayaa warri barreessan irra sirrii miti jedhame qabxiin kuni sirrii miti jedhee dubbatamu kan hojjetame qulqulluun Sinodoos murteesseera. Kan murtaa'e hunduma hojiirra ooluu qaba. Yoo murtiin Sinodoos hojiirraan oolle manni bataskaanaa kabajni ishiin qabdu gadi bu'aa deema. Kanaaf bara abbaan fedhe mana kiristaanaa kanarratti akka fedhe kan ta'aa jiru murtii manni Sinodoos murteessu manuma keessa ta'anii namoonni digan waan jiranuudhaaf. Murtii Sinodoos amma kana qaala gubee haatama bara. Kan biraa dhiisiti kan barreeffamu hatta qaala gubee haatu namoonni achi keessa jiran. Kan biraa dhiisiti kan Sinodoos murteesse yeroo barreessan keessa haatu qaala gubeetu keessa jira. Dhuguma Abunee Naatnaa'el balleessa qaba abbaan jedhu jiraate hamee dhuga qabatee dhufu nuunis walumaan ta'anii balaleeffannu. Abbaan kun balleesseera haa jennu. Maaliif mana kiristaanaa keenya caala Abunee Naatnaa'el nu bu'amnu mana kiristaanaa nami caalu abbaan tokko hin jiru. Dhugaan jiru garuu kanaa miti. Manni kiristaanaa akka ifatti baatu manni kiristaanaa akka midhaddu abbaa godhan waan ta'aniif abbaa kana wajjiidhaan dhaabachuun nurraa eegama. Hundumtii abbootiin gosa kanaa mataa akka gada qabatan gochuudhaaf mana kiristaanaadhaaf akka hin dubbanne gochuudhaaf sodaachisuudhaan tokko bara hin sodaachisu bilbilanis kan bilbilanis sodaachisan akkas goona tarkaanfii fudhanna namoonni jedhanii geeraraan jiran kun nama sammuu hin qabneedha kun ashkarii seexanaa ta'e kun ashkarii seexanaa garbicha seexanaa jechuudha kun garbicha seexanaa Phaaphaasii tokko irra dawwaltee bilbiltee ansi ajjeesa si sodaachisa mi'as garana darbi mee koottu ittiin gaarta hojjette Phaaphaasichi sin sodaatu at kan dubbattu garuu ilaalli kan kee kiristaana don ta'in bultoo seexanaa ta'uu kan kee beekuu qabda namni akkas jedhe dubbatu jechuudha. Kanaafuu balaleeffachuun kun naqqamtee gofarratti dhaabachuun qaba. Shawaa Lixaa deemuu qaba. Horoo Guduruu deemuu qaba. Asii Finfinneetti dhufuu qaba. Darbee achi Jijjigaa deemuu qaba. Phaaphaasiin tokko sobaadhaan mana kiristaanarraa akka fagaatu gochuun mana kiristaanaa diiguu waan ta'eedha.
Guddaa galatoomaa dhugaa dubbachuudhaa fi mee qabxi xumuraa amma yaada amma kaastan kana keessattuu murtii qulqulluu siinodoosii isa jenne kanaatiin waan baay'ee kaastaniittu. Egaa torbeewwan darbee keessatti qulqulluun siinodoosiin simannaa lubootatti wal qabsiisee walga'ii waliigaltee guutuu siinodoosii taa'ee ture. Egaa waliigaltee kana keessatti murteewwan abbaa qabxii 12 kaa'eera achi keessatti. Haa ta'u malee garuu namoonni akkuma amma kaastan kanaa fi yaadotuma dheengadda ka'anii balaaleffannaa kanaatiin wal qabatee qoqqooddaan jira jibbiinsi jira jedhamee haalli jiru kuni murtiin kun laatamee malee hojiirra oolchuu irratti amma sodaa qabna gaafa jedhani kun kanuma amma dubbachaa ture kanatu ragaadha. Caalatti eenyurraa maaltu eeggama gaafa jennu amma yaadni amma kaastanii dhumarratti yaadni ittiin goolabdan kun yaada guddaadha. Hundumtuu ka'uu qaba jettan. Caalatti garuu iddoowwan itti gaafatamummaarra qaamonni jiran achitti ba'anii gaafa dhufanii namoonni dhimma kana lakki sirrii miti jechuu qabanii itti gaafatamummaarra namoonni jiran qaamonni jiran mana kiristaanaa irratti immoo ga'ee guddaa qabu maaliif dhagahamummaas qabu waan ta'eef jechuudha. Kanaaf eenyurraa maaltu eeggama caalatti iddoo itti gaafatamummaarra qaamonni jiran kuni isaan irraa caalatti maaltu eeggama akka itti gaafatamummaa kanaan baane maaltu isaan godhe kanaati mee tibbana keenya irraa guduunfinu. Amma beekutti jechuudha. Amma beekutti qulqulluun sinodoosii Itoophiyaa murtiin inni murteessaa ba'ee rakkoo qaba jedhee kan fudhadhu tokko hin jiru. Murtii dhugaa murteessaa ba'eera. Fuula qulqulluudhaan hoogganama jedhees waan amanuuf murtiin sinodoosiin murteessaa ture hundumaa gaariidha. Garuu murtiin sinodoos sana hojiirratti oolchuu gubbaa rakkootu jira. Fakkii sii kaasame siidaa Abune Phaawulos as bataskaana boolee madaanalamee duratti jira. Kanaan dura siidaan suni hadiigamu jedhee sinodoosiin murteesse. Namni tokko abbaan tokko maaliif siidaan sun hin diigamne jedhee gaafata. Akkas jettanii murteessaa turtanii siidaan Abune Phaawulos sun akka diigamu murteessitanii turtanii maaliif hojiirraa hin oolchine? Ilma koo nu murteessineera. Ishi anaattu amma doomaaf wanni qabadhee deemee diiguu qaba. Abbaasidhaani murtii sana murteessedha. Dooma sana qabadhee deemee siidaa sana akka diiguun irraa eegdamu. Amma eenyurraa maaltu eegama kan jedhu sinodoosiin murteesseera dhugaadha. Akkaataa sana irratti garuu sinodoosiin waa'ee murteesse sana qaama hordofu qopheessuu qaba. Paappaasatuma keessa achuma qulqulluu sinodoosii keessadha. Sinodoosiin caamsaa irratti ol qabama. Yookaan eebela irratti ol qabama. Achitti immoo deebi'ee onkololeessa irratti ol qabama. Waggaatti yeroo lamaadha. Ji'a ja'a keessatti hojiin sun raawwatee maamura raawwatamne maaliif sitti fakkaata? Rakkoon guddaa kan jiru mana lubummaa walii galteedha. Murtiin sinodoos hojiirra kan oolchu kan godhu qaamni sun kanaafidha kan hundeeffame mana lubummaa walii galteen. Fakkeenyaadhaaf sinodoosiin kan murteesse mana lubummaa Oromiyaa warra wal qabame kan sinodoosiin araarri bu'eera namoonni hojiitti deebi'an kan jedhamu deebi'anii hojiitti mana lubummaa walii galtee kana murteesseera. Qabeenyi warri qabanis karaa mana kiristaanaa taakeeluu kan dhusun maaliif hojiirra oolchuu dadhabane? Maaliif hojiirra oolchuu dadhabane? Televezyiinii OCN fudhadhu. Mana kiristaanaa keessa seenee caasaa keessa seenee hojiirra akka oolu murteesseera. Murtiin sun hojiirra hin oolle. Sana eenyutu hojiirra mana lubummaa walii galteedha. Mana lubummaa walii galtee deddeebisee gaafachuu qaba. Yoo hin taane sinodoosiidhaaf xaalayaa barreessuu qaba. Murtiin guyyaa kanatti murteeffamee kana yaalii kana goonee deebisisuu hin dandeenye qabeenyi dhufuu hin dandeenye kanaafuu qulqulluun sinodoos kana beekuu qaba jechuu qaba. Hin jiru. Mana lubummaa walii galtee keessa kan jiran tokkoffaa warra garaa waliif jedhanii bulan dhiifama na godhe jecha godhama. Garaaf bulan. Lammaffaa hin sodaatu. Tokko dhufee si sodaachisa bara. Tokko dhufee mee waan tokko dubbanne wal garraa yoo jedhe bakka. Bataskaana sana keessatti jiru yoo murtii irratti rakkoon jiraate namoonni murtii kana irratti rakkoo jira. Rakkoon jira jedhan. Namoonni seenuu qaban seenaniidha. Murtii sun yoo siin kabajna kan jennu kanaadhaaf. Namoonni caasaan mana kiristaanaa keessa isaanii mindaa ofii fudhataa hojii hojjechuu jiru. Hojii hojjetaa murtii bira garuu hojiirratti oolchuu hin dandeenye. Tokkoffaa rakkoon guddaa kan jiru qulqulluu sinodoos yeroo murtii kana murteessu nama hordofu murtiin sun mana lubummaa walii galteedhaaf qophaa kennitee hin dhiistu. Mani lubummaa walii galtee hojjetee hin beeku. Murtii sinodoos gubbaatti hojjetee hin beeku. Kanaafuu gidduu keessatti qaama kana hordofu qopheessu. Lammaffaa gubbaattu mootummaadha. Mootummaan mana kiristaanaa deeggaruu qaba. Mootummaaf manni kiristaanaa adda addaadha kan jedhamu dhugaadha. Garuu manni kiristaanaa kun haadha keenya dubroo maaraam yeroo gubatu mootummaan dhaabatee ilaalu. Nangalchuun jedhu kanarratti ibidda sana dhaamsuu qaba.
Sinodoos kan murteesse murtii sinodoos sana mootummaarraa kan barbaadamu hojjate sinodoos murteessera murteen sinodoos murtee dhumaadha. Sanarratti qabatee mootummaan deeggaruu qaba. Mootummaarraas kan eegamu jira. Sana hojjechuu qaba mootummaan. Murtii sana sinodoosiin mootummaan kan isa hojjechiisuu qabu immoo tokko lama sadii mootummaa federaalaas haa ta'u mootummaa naannoofis haa ta'u barreessuu qaba. Kana sanna gargaara. Kana sanna hojjedha. Mootummaan barreessaa jira bara. Abuna Yaaqoob abuna eenyudha Maarqos kaastu Phaaphaasii Bahaa Gojjam. Mootummaan naannoo Amaaraa barreesseera. Rakkoon dhufaa jira. Dhaabatee ilaale uummanni ol balleessuuf ta'e barreesse. Sana qabatee ajandaa qabateedha. Uummanni pirezidaantiin mootummaan naannoo Kibbaas akkasuma barreesseera. Waa'ee abuna Hizqeel kan kafa sana. Uummanni akkasachee jiru keessa ilaalleera kanaana. Sinodoosiin kana ilaaletti. Achiin booda maal godha? Murtee kennee kun nu murteessineera isaan kanaadhaan nu gargaara jechuun qaba. Mootummaanis kan isaarraa eegamu hojjechuu qaba kan jedhu. Lammaffaa sadaffaaf inni guddaa garuu uummatarraati kan eegamu. Inni guddaa uummatarraa eegamu. Sinodoosiin murteessuu qofaadha kan isaarraa eegamu. Kanaaf uummanni immoo waa'ee sinodoosiin murteessee hojiirra ooluu danda'e kiyyaa miti jedhee fudhachuu qaba. Kun kiyyaa miti jechuu qaba. Sinodoosiin murteesseera. Eegi sinodoosiin murteessee uummanni sinodoos kabajuu waan qabuuf murtiin sinodoos murtii mana kiristaanaa waan ta'eef murtiin sinodoos kabajamuu waan qabuuf uummatti kun kiyyaa miti jechuu qaba. Fakkeenyaaf hafuunu namoonni adabamanii bataskana keessa akka ba'an kan godhan kan amantaadhaan shakkamanii ba'anii kan akka bagaashoofa fuudhat kan akka saggidfaa eegi adabamanii guffamanii ba'anii barumsi warri barsiisan miidiyaa adda addaadhaan jiraachuu qaba. Jiraachuu danda'a. Uummanni garuu kun kennaa miti jedhe gurra cufata. Maaliif sinodoosiin murteesseera? Amma sinodoosiin murteessutu gurra kennee tureera. Eegi murteessee booda kun kennaa miti jedha. Kan kana fakkaatan murtii sinodoosiin murteessee uummanni kabachiisuu qaba. Uummanni murteessee eegi kanaadha eegee sinodoosiin murteessee kanaan booda kun kiyyaa miti. Kanaadha uummata guddaan murtiin guddaa uummatarraa eegama. Mootummaan kan isaarraa eegamu jira. Manni lubummaa olii galtee biyyi lallabaa kan isaarraa eegamu jira. Sadarkaan caasaa mana kiristaanaa kenna hundumaa kan isaarraa hundumaa caalgaru uummanni yoo uummanni gurra siin kennine yoo uummanni kun kiyyaa miti jedhe bu'aa gochuu hin dandeettu. Kanaafuu uummatarraatti waa'ee baay'eetu eegama. Sirriitti hordofuu qaba. Manni kiristaanaa Iskindiriyaa kan Gibxii yoo kaastu murtii sinodoosii qofaa miti. Barumsi guyyaa tokko kennamu. Barumsa sana uummanni hundumaa yeroo tokkotti kiyyaadha jedhee fudhata. Gaafin tokko ka'ee deebiin kun kiyyaadha jedhee fudhata. Kenna fageenni kan jiru maalitti fakkaata? Murtiin sinodoos uummata biras yeroo baay'ee hin dhaqqabu. Maal akka ta'es ni himamu. Amma abbaa gaabbii jiraatti murtiin sinodoos guyyaa tokko amma murtiin sinodoos kan amma kan caamsaa kun darbeera. Maal murteessee darbe? Namoonni hin beekanu. Qabxii 12 itti reefu. Maal murteesse sinodoos? Kan eenyutu beeka? Kun amma sadarkaa atibaatti gad bu'ee uummataaf dubbifamuu qaba. Kuni murtaa'eera kuni murtii mana kiristaanaatti kan qabadha jechuu qabama. Murtiin sinodoos 4 kiiloo irra darbee deemuutti hin jiru. Asuma Finfinnee irraa ba'aa hin jiru. Kanaafuu murtii sana uummataadhaaf dhaadhaa qabu uummanni immoo eegee murtii sana dhaga'ee booda kun kiyyaa miti. Sammuudha bara kan diigu. Sammuudha kan diigu. Akkuma reefuu siin jedhe siidaan kuni diigameera jedhee uummanni sammuudha fudhachuu qaba. Qaamadhaan hin diigameen kun siidaan hin jiru jedhee fudhachuu qaba. Maaliif sinodoos waan murteesseef? Guddaa galatoomaa Magaabii Sannaayit Injiinar Abiyyi Mokonnin guddaa siin galateeffan dhugaa dubbachuudhaaf yaada gurguddaa fi ta'edha kan kaastan. Egaa tibbanaan keenya torbanis akkanumatti ufaati egaa keessummaa keenya tatanii akkatti uftanii asumaanii waadaa akka nu galtan abdii guddaa qabna. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromoo egaa tibbanaa keenyarraa keessattuu maqaa balleessii eebbifamu abbaa keenya Abuuna Naatinaa'el hangafa Phaaphaasii kutaawwan lallabaa Wallaggabaa Horroo Guduruu Wallaggaa fi Shawaa Lixaa akkasumas miseensa qulqulluu Sinodoosii ta'an irratti yaanni ka'ee ture. Egaati kan amma ammaatti dhagaa turreedha. Barsiisaan keenya egaa Magaabii Sannaayit Injiinar Abiyyi Mokonnin yaada bal'aate kaasanii dhugaan jiru kanadha. Hawaasnis kana dhaggeeffachuu qaba. Abbaa kana hundumtu akka barbaadanii fi dhugaan jiru kana addaan baasnee beekuu qabnaa fi akkasumas
immoo xumurri murteen qulqulluun sinodoosii laatees hundumtuu uummanni hojii isaa kan isaa taasifatee raawwii kanarratti hojii hojjechuu akka qabu mootummaanis gahee akka qabu caalatti garuu uummanni raawwiin kun isarratti akka raawwatamu beekne nutu iddoo sana gubbaarratti abbaa dhimmaa ta'uu qabna yaada jedhu ergaa guddaa fi gaarii ta'e egaati yaada gadi buusanitti intalanii sirriitti yaada guddaa nu kaasanii egaa barsiisaa keenya Magaabii Sannat guddaa isaan galateeffanna sagalee jireenyaa isaan dhageessuu jechaati. Tibbana keenya hardhaa yookaan torban kana keessa kan raawwatame kanaatiin xumurra hanga tibbana keenya isaa torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti. እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክ